Arra immoo cimaa jirtu miti re arra boolla gosa kam qofaa jirtu abbaa fira. Nu hojjetaa jirru boolla biqilaa boolla bisaan kuusuu fi boolla biqilaa danniiti jechuudha. Kun isa tireenchi jedhamu sana? Eeyyee kun yookaan boolla biqiltuuti inni kun. Inni kun biqiltuudha? Kan biqiltuuti. Kun immoo bishaantu keessa jiru. Kan bisaan kuusuu biqiltuuta as dhaabata jechuudha. Biqiltuu as dhaabata? Sirraa fayyadama immoo jechuudha. Kun tireenchi kan jedhamu kun. Kun baay'ee gaariidha. Muuxannoon kun illee qonnaan bulaan biraallee hojjeta. Garuu akka kanatti sirriitti kan hin hojjetamne waan ta'eef qonnaan bulaa biraa biratti illee akka inni babal'atuudhaaf muuxannoo qabdan nuuf himtanii isa dura garuu garee keessanitu natti himtanii. Gaataa aanaa sokorruu ganda daakaa zoonii qoree jedhamna gareen keenya kellaa jedhama jechuudha. Baay'ee gaariidha. Qotee bulaan kaan boolla biqiltuu qofa qotu tireenchii kan jedhamu kana yookaan immoo boolla bishaan kuusu kana hin qotanu. Mee isa dura boolla tireenchii jechuun maal jechuudha mee yookaan boolla bishaan kuusu jechuun maal jechuudha? Boolla tireenchii jechuun boolla kuusa bishaan jechuudha. Bishaan kun immoo asitti kuufamu kun boolla kana keessatti biqiltuu nuti asirra dhaabnu kanayyi yeroo caamsaan itti dhufee jedhe yeroo dheeraadhaaf jiidha akka inni argatee guddatu biqiltuun faayidaa guddaa kenna jechuudha. Dabalataanis immoo boolloon tireenchii kun faayidaan isaa akka lolaanii biyyoo keenya dhiqee hin baane asirratti biyyoo keenya nu tursiisa. Gara biraatiin immoo bishaan akka dhangala'ee hin deemne kuusee qabuudhaan bishaan lafa keessa akka seenu illee ni taasisa jechuudha. Kan natti himte gaariidha. Anis kan hin qabadhee ka'ee dagadhee jiru. Amma yaadadhee biqiltuu guddisuudhaaf wantoonni jiilli isaa biqiltuu guddisuudhaaf faayidaa guddaa kenna. Deebi'ee kana malees kana irra kunoo amma marga gara gadii horiidhaa dhaabnee jirru nyaata beelladaatiif jecha. Viitivaaliin dhaabatee jiru jira. Kanas illee booda siin agarsiisuu hin danda'a. Hamma siichi isa kanarra dhaabnee yoo inni faayidaa guddaa kennaa jira jechuudha. Tajaajila horiidhaafis biqiltuu adda addaatiifis kanarra dhaabuudhaaf dhiqama lafa keenyaatiif akkuma jette faayidaa guddaa nuu kennaa jira. Hamma lafa ol ka'aarra kanaaf kunoo qotaa jira jechuudha. Faayidaa isaallee waan baay'ee naa kaasteetta. Mee amma immoo boolla bishaan kuusu kana yookaan immoo tireenchii kanaafi boolla biqiltuu kana innaa qopheessinu meeshaalee gosa kamitti fayyadamneeti kan qopheessinu? Meeshaan ati na gaafattee tokko kunoo kanuma harka jiru zaappaa jedhama. Inni kun lammeessaa immoo kunoo doomaa kan jedhamtu jira. Akaafaa kan jedhamtu jira kan biyyoodhaan baasnu. Shikaalatu illee jira, meetirri jira. Kunoo gasoo kan jedhamu jira. Hundinuu faayidaa mataa mataa isaa qaba jechuudha. Gosa meeshaalee irraa ittiin qopheessan illee naa tarreessitee jirta. Mee boolla bishaan kuusu kana yookaan immoo tireenchii kana lafa akkamii irratti qopheeffanna? Lafuma keenya maasaa keenya irratti qopheeffannu lafa akkamii irratti qopheeffachuu dandeenya? Lafti nuti irratti qopheeffannu boolla kana lafa ol ka'iinsi isaa hamaa ta'e jechuudha. Kan bishaan ofirratti qabachuu hin dandeenye, kan dhiqamaaf saaxilamu lafa akkasii irratti qopheessina. Lafa immoo nyaata loon keenyaatiif jechuudha. Lafa sana misoomsuudhaaf nyaata loon keenya irraa argannu lafa qonnaa keenyaa utuu hin ta'in lafa bishaan hin qabanne akka inni bishaan sana kuufatuudhaafiyyi bakka sanarratti bakka ol ka'aa irratti hojjenna jechuudha. Bakka dhagaa immoo qabu bakka qonnaaf hin taane irratti qopheessinee biyyoo keessaa baasne irratti illee nyaata loon keenyaa akka fayyaduuf irratti dhaabaati kan nuti jirru jechuudha. Akkuma ati naan jettee boolla kana yemmuu qopheessinu lafa faayidaadhaan ala ta'e irratti deebisnee misoomsinee biqilaa gara kuduraaf muduraa gara garaa irra dhaabnee akka irraa fayyadamnu nyaata horiillee irra dhaabnee kunoo akkuma garee misoomaatiin hojjetaa jirtanu gareedhaan ijaaramuudhaan gaagurallee asirratti gaagura ammayyaa fayyadamtanii asirratti kanniisallee oomishtanii bu'aa irraa argachuu dandeessu jechuudha. Amma boolla kana nuu qopheessinu bal'inni isaa walirraa fageenyi isaa. Bal'ina biqiltuu fi biqiltuu tireenchii fi tireenchii gidduu bal'ina jiru mi'a munaa fi dandeessaa? Kan na gaafatte gaariidha. Amma sin agarsiisa lafuma irratti. Boolloon tireenchii jedhamu kun kan bishaan kuufatu bal'inni isaa dhundhuma tokko yookaan saantiimeetira 50 gadi fageenyi isaa illee kunoo saantiimeetira 50 yookaan dhundhuma tokko kan ta'u boolloo kuusaa bishaanii jedhamu kana akkasitti qonna. Ijaaramaan baay'ina namootaatiin gareedhaan waan hojjennuu fi. Meetirri baay'inaan waan hin taaneef kunoo namootii kaan immoo akkanatti safarree jechuun kunoo saantiimeetira 50 yookaan dhundhuma tokko akkanatti safarree walii kennineetii kanaan safarree boolla kana gadi fageenya isaas bal'ina isaas akkanatti qonnaa jechuudha. Boolla kuusa bishaanii kana. Boolloo kuusa bishaanii kanatti aansinee
kan biqiltuu jechuudha kan nuti qopheessinu. Kan biqiltuu kanatti immoo boolloo kuusa bishaanii kanarra saantiimeetira 10 jechuudha yookaan taakkuu tokko kunoo akkanatti qopheessine kaane boolla biqiltuu asirratti hojjenna jechuudha. Saantiimeetira 30 gadi fageenya 30 isaa qonne isa kanaaf kun qixa jechuudha. Qixa lamaan saantiimeetira 10 kunoo asiinis immoo boolla kuusa bishaanii ammas yogguu qopheessine asiif asiin akka bishaan kana biqiltuun kun argatee itti fayyadamee qananii guddatuuf akkasitti goona. Baay'ee gaariidha garuu haala kanaan qonnaan bulaa kaan biratti kanaan dura hin baramne amma garuu wantoota hunda keessatti jalqabbii irra jirama garuu akka kanatti qulqullinaan immoo baay'ee hin hojjetamne. Kan kee kun immoo haala qulqulluu ta'een baay'ee sirriitti qotameera jechuudha. Mee amma immoo dheerinni tireenchii kana achii kaasee hanga asitti hammam ta'a? Tireenchii tokko kan jedhamu boolla kanaa fi boolla sanaa boolla biqiltuu kana qabateeti jechuudha. Kana gidduun immoo akkuma sila sittime inni kun 50 tireenchiin kun 50 kun 30 kun 10 kun 10 walitti meetira saantiimeetira 150 jechuudha. Jechuun meetira tokkoof walakkaa. Ammas immoo tireenchii lammaffaa dalgatti jalqabuudhaa fi kunoo ammas gidduu kana tireenchii lamaan gidduu ammas saantiimeetira 60 jechuudha. Walirraa fageessine tireenchii ittaanu kan lammaffaa itti jammarra jechuudha. Inni kun saantiimeetirri 60 kun akkuma sila siifitte bishaantu asiin kan dhufu asiin gaddarbeessa sanatti guuta jechuudha boolla gadii sanarratti jechuudha. Baay'ee gaariidha. Tireenchii kana dheerina isaallee natti himtee jirta. Meetira tokkoof walakkaa akka ta'e natti himtee jirta. Tireenchii isa lammaffaa immoo jalqabuudhaa fi bal'inni isaa garaagarummaan gidduu jalaa jiru seentiimeetira 60 akka ta'e natti himtee jirta. Sarara tireenchii lamaan gidduu dheerinni isaa meeqa akka ta'e naa ibsuu dandeessaa? Baay'ee gaarii na gaafatte. Amma tireenchii tokko isa dalgaa na gaafattee turte isa siif ibseera. Gadi immoo akka manni walirraa fagaatu ammas addaan fageenya meetira 3 gidduu qaba. Kottuu ammaa sitten agarsiisa. Akkuma sana kunoo boolla kanaaf. Kan ammas ibsaa ture kana boolla kanaaf boolla kana gidduudha. Garuu garaagarummaan fageenya isaa ol ka'iinsa lafaa irratti jechuudha kan inni hundaa'u. Ol ka'iinsa baay'ee ol ka'aa ta'e irratti walitti dhiyaachaa deema jechuudha safarri isaa. Bakka immoo lafti nagaa ta'ee diriiroo ta'e irratti walirraa siqaate kan inni deema. Akkuma ati amma naa ibsitee kaate lafa ol ka'aa baay'ee ol ka'aa ta'e irratti walitti bunneetii qopheessina. Lafa immoo ol ka'iinsa xiqqoo gadi jedhu irratti meetira 3 walirraa fageessinee kan qopheessine ta'uu isaa naa kaastee jirta. Kana malees dabalataan immoo yemmuu boolloo as keessaa yemmuu biyyoo kana keessaa bahullee. Bareechinee gadi damaddamnee biqilaa garaagaraa illee irra dhaabuudhaaf waan ta'uuf biyyoo akkasitti ol kaasuu dhiisnee gadi harkaanis miilaanis gadi damaddamuun barbaachisaa akka ta'e illee hubannoo keessa galchuu qabdu. Biqiltuu kana egaa kanatti qottanii kaatanii maal karoorfattanii jirtu kanarratti dhaabuudhaaf? Kan nuti karoorfannee jirru kanarra dhaabuudhaa fi marga jechuudha nyaata loonii asirra dhaabuudha jechuudha. Kan bara darbe marga dishoo dhaabbannes jira kunoo gadi sin agarsiisa. Ammas isumarraa kaasne isa kanarra dhaabbachuudhaaf kan nuti karoorfanne kan dhaabne sanarraa immoo bara kana kunoo kanas haamne horii keenya sooraa turre. Ammas isumatti karoorfannee jirra. Kan dhaabatee jiru immoo ammaas agarsiisuu hin danda'an. Dhaabdaniyyuu itti fayyadamuyyuu horii nyaachisuu jalqabdaniitti hojjeta. Mee kan dhaabdanii itti fayyadamaa jirtu natti agarsiisa. Ishii rakkoon qabu sitti agarsiisa. Qotee bulaan naannoo keenyarraa akka lafa tajaajilan ala ta'e irratti hojjetanii itti fayyadamaa jiranis baay'ee jira. Kan immoo akka garee keenyaatti nuti hojjechaa turre kunoo kan nuti dhaabbannee jirrus jira. Amma sitti agarsiisuu hin danda'a. Ilaaluu dandeessa. Kunoo kun marga diishooti. Isa kanarraa haamnee bara darbe dhaabnee horii nyaachifataa turre. Kunoo amma kan biroo immoo biqiltuu kana dhaabne kunoo gaa bishaan asii argatu akkuma isa oliisii agarsiisee ka'e kunoo ammas biqiltuu kunoo margi kun jechuudha kan itti amma tajaajila kennaa jiru jechuudha. Amma isuma kanarraa kaasne kan haaraa sanarratti immoo dabarsuudhaaf akka karoora keenya silasii ibsetti
akkasitti qabannee jirra. Qophii tireenchii kana yookaan immoo qophii booloo bishaan qusatu kana yeroo kee aarsaa gootee naa ibsuu keetiif baay'ee baay'eensi galateeffadha. Miseensa keellee akka naa galateeffattuun siin jedha. Jabaadhu fayyaa ta'i. Daawwachuuf keessaniif isinis baay'ifnee siin galateeffanna. Galatooma nagaata. Qabxiileen ijoon innaa boolla biqiltuu bishaan kuusan yookaan immoo tireenchii qopheeffannu xiyyeeffannoo argachuu qaban. Tokkoffaan lafa tabbaa ta'uu qaba. Lafti nu boolla kanatti qopheeffannu lafa ol ka'aa lafa tabbaa ta'uu qaba. Kunis lafa tajaajilaan ala ta'ee deebinee misoomsuudhaaf lafa kan akka dhagaafaa ta'e irratti akka hojjetamuudha. Dabalataanis kan qopheeffannu lafa lolaadhaaf saaxilamaa ta'ee fi lafa dhiqamee lolaadhaan dhiqamee tajaajilaan ala ta'e irra deebinee akka misoomsinuudhaaf achirratti qopheeffachuun fa'a. Barbaachisaadha. Qabxii ijoon ni lammaffaa bal'ina tireenchii fi dheerina isaa akkasumas immoo walirraa fageenya tireenchii fi tireenchii gidduu ta'aa jechuudha. Qabxii kana keessatti wanti dagatamuu hin qabne gadi fageenyi isaa seentimeetira 50 ta'uudha qaba. Dalgi isaa bal'inni isaa seentimeetira 50 ta'uu qaba. Dheerinni tireenchii immoo meetira 1 walakkaa ta'uu qaba. Akkasumas illee tireenchii fi tireenchii gidduu meetira 2 walakkaa hanga 3 walirraa fagaachuu qaba jechuudha. Haaluma qotee bulaan duraan nutti himaa tureen boolloon biqiltuu boolla bishaan kuusu gidduutti akka qophooftuu fi gadi fageenyisiis seentimeetira 30 ta'uu akka qabu. Dalgiisi immoo boolla bishaan kuusu sanarraa seentimeetira 10 fagaattee akka qotamuu qabdu. Qabxiin ijoon sadaffaa biyyoon qotamee boolla sana keessaa bahullee afaan boolloo sanaarraa seentimeetira 15 fagaatee akka tuulamuu qabuu fi damaddamamuu akka qabu sirriitti cimee damaddamamee akka lolaadhaan hin dhiqamne sirriitti damaddamamee kaa'amuu qabaa jechuudha. Biyyoo kana wanti damaddamnuu fi lolaan illee boolla kana gaafa duuchee sun akka boolla sanaa ta'ee nu tajaajiluu danda'a. Gama biraatiin immoo biqilaallee irra dhaabnee nyaata horii isarra waan dhaabnuuf sirriitti damaddamamee qonnee irra dhaabuudhaaf akka ta'utti damaddamnee bareechuu qopheessuu qabnaa isallee jechuudha. Ijoon arfaffaan kunuunsa isaatiin wal qabata. Tokkoffaa hojii kana hojjennee galuu osoo hin taane bakka sanallee sirriitti kunuunsuu qabnaa. Horiin akka hin seenne eeguu qabnaa. Biqilaa kanallee daggala garaagaraa irraa haamuu qabnaa. Itti kotokkotuu qabnaa. Sirriitti xuxuqaa irraa ittisnee horiin akka hin seenne gochuu qabnaa. Dabalataan akkuma sila qotee bulaa nutti himaa turanii biqilaa asirra dhaabnu kana nyaata horii asirra dhaabnu kana haamnee geessinee bakka horiin jirtutti nyaachisuu kan qabnu ta'aa jechuudha.